Ummu Seenaan fira. Dubrummaan ni qabdi Zaydiin. Zeddoo. Warra soddaati kaa hin qabdaan jenneen aniin saalfadhaa miree soddaadha. Eh? Amaatuun mala. Fira ee fira Ummu Seenaan fira Zeddoon. Zeeddoo maal gootaati Zeeddoo warra miidiyaa kanarraa godhe amma warra miidiyaa. Naaf boochi gaa. Zeddoon sun osoo fuute leesii taati dhaabbannaa qabdi ijjannoo qabdi ijjannoon isii akka dhiirati dhiira caalti. Bakka gaa jaartii sadaffaa taanaan maafi mushkila. Aariidhaan lama sadi fuudhuufi amma. Ani biiznillaahi yoo rabbi biraan taate ilaan gaafuriitiin fuudhu deema du'aa godhu. Yaa sheeka keenya dhiisaa jaartiin isinitti kaatii booda hin dandeenyu yaa'ii. Haa deemtu gaa. Yoo yaa'iin dandeenya haa deemtu. Maa yoo isiin deemtellee isinumatu irraa hafuu hin dandeenye kunoo cinqamne isin wajjin. Akkasan abshiraa isin amma takkittuma arganne qabanna. Amma sargii yoomi torban kana keessa? Takka qabanii. Amma gaa nama itti erginee soqaa jirra gaa amma naaf miyyoo wal dubbisu yaa amma. Haga ammaa wal hin dubbifne. Xiqqoodha barra uummata 15 hin geessi. Amata 15 daa'ima kaamallee. Daa'ima santu gaarii bargogaa shururuu shururuu gootaa barsitti hin ulfaattu. Ol fuudhanii mana keessaan fiffiigane. Uummanni 15 bira deemtaa miti amma baay'ee amma baay'ee. Halangee afata jala kaayyattaa. Suni bakka hin bareeddilleedha dhiis. Xiqqoo fuudhuun. Kana jirtuu fuudhi jirtuu fuudhi amma jirtu jirtuu fuudhi naas hin deemu. Eh? Amata 15 shanii tun ijoolleen tun nama jalaa horiiti. Xixiqqoon nama jedhamti sun gara deemti. Laa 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 nama jalaan deemtu ati jabaa taanaan sanuma feeti. Sammuun bilchaattuudha ibsa. Sammuun bilchaattuudha. Aboo isin irra dhiibne gaa ammas kaatee baddee miyyoon jalaa mobbaan asirraa miidiyaa kanarraa nu boochisa. Kasaaraa bira nutti hin dhaqina. Awoo manguddummaa dadhabee bar manguddummaa kanatti ergachuu jiranii. Dhalaan akkanatti dirraa sana hundarraa wal ergatti namayi. Ibsa asli bar gaa'eda wallaa wallaa Wallaahi billaahi. wallaa osoo hin kijibne manguddummaa dirree dhawaarraa natti of eeggam. Na fuudhi jedhanii moo? Wallaahi wallaahi wabillaahi watallaahi suurallee na agarsiisanii tan boqaa miyyoon baxaam baxaamiidha. Boodarra hoggan tokko waa qoradhu Sodaadhe. Sodaadhe. Dubra taate. Eh? Isin booliyyee malee dhalaan biraa dhalama isinitti hin fakkaatu mi ustaaza? Maali? Maal asli? Booliyyee malee dhalaan biraa dhalama isinitti hin fakkaattu jedhime. Laa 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 laa. Takka san irratti hin jiilee haa boola takkatti oguu lama miidhaman jechuun jiraan. Laa akkas hin jennene. Ati garuu gaa jaalalti tun waan nama hin goone hin qabdu garuu immoo jaalalti ati itti aarsaa kafalti abdii irraa kutachuun yoo duute qofa yoo ishiin duute qofa abdii irraa kutattaa beeyte sabarta. Yaa'ee. Yoo ishiin hin duune kaatee yookaan nama biraa heerimte abdii irraa kutachuu fi amata dhufaa dabraa numa dhukkubsattati. Jaalalti dhugaa. An amma ilaa gammaatti ijiti xiyyoon diddiimattuudha. Ilaa gammaa abdiin irraa kutatu dadhabe. Namaan naan beekne malee. Annan beeka annan beeka. Amma laal wallahi mamma abbaan narra gaxaa jeetin barreeffama keessan laalee faarsuma seene bakka wuddee jeetuma bakka dadhabee garaan dadhabee. Sila har'a boonayyee ittuma irra gaxuu kee akka ajaa'ibatti galte. Barreeffama keessan laaleetin bakka lubbuu hubba faa jaartii maalin godhare maalin godhare. Maal arge beektaa asli? Kanaaf gammaduutiittu irra guddaadha. Ani immoo anaaf gadda guddate. Ilaala, ilmi namaa gammaduu caalaa dhiisee nama jaalatu san arguudhaaf hangam takka akka raawwatu wallaahi summa wallaahi eda isaan naan hin argine natti fakkaata. Hirriibaan hin booniyyee jechaa bule hirriibaan. Wallaahi wallaahi. Osoo hirriiba keessa rafu. Dhoorgi dhoorgi biroo kan miidiyaa irratti naasee. Warri sii fi booniyyee addaan diige jazaa isaanii rabbi irraa argatan inshaallah maal goonare. Ka biiliyoonan sii kafala naan jiru jira. An biiliyoonni sun immoo biiliyoona dhisi kiiliyoona osoo natti illee hayyee hayyee jedhanii xiqqoo naaf ishii tana natti hin dhaga'amtu gadda malee. Jaalalli mallaqaan hin bitamu hayaa dhugaadha. Hundaafuu Rabbi kheyrii haa godhu didii du'aayii godha ani beeyta si wajjin amma akkana kokkoflee haa taphadhu malee keessi kiyya tokko nama daadha. Amma inni kun keessummaa Kaameraa duubatti booya rakkoon qabu jaalalaaf nama hunda booya. Anuu guyyaa meeqa haadha wallollee kilaasii cufadhee booyaa oola. Amma inni kun kaleessa keessummaa naa bira dhufe awadaa irraa waa takka isatti naasa'uun haasa'u nagaa kana itti na hin haasa'u. Suuruma booniyyee dura qaqqabu anaa qaqqabu kana na arga. Bakka yeroo hunda jechuudha. Bilbila kiyya irraa ilaa gammaati. Eh? Suuraan mana keessa jira. Suuraa if duban kaayyadhee miti yaadannoo Tolchee bijee. poostaa itti godhee jabeessee jira baa. Wallahi. Wallahi hoo. Ayya. Jaalalaan miidhamanii booyamuun isiniin haarawaan baadhanuu guyyaa meeqa haadha seeratti wallollee kilaasii gad cufadhee booya kaameraa ofii waraabu laakiin kophaa tiyya booya. Doktar haasawaa kana jijjiiri mee Maa please. jette? Irraa jijjiiri irraa jijjiiri. Jaalalaan miidhamanii booyuun isiniin haarawaan baane us naa jijjiirra miti. Jaalalaan qabamanii booyuun isin Tarbii qoroo tarbii. Eewwa naam naam. Ammallee qalbiin isaa yaaddu bar waa isin dhaga'u. Nutti boone miti. Nutti boonne ammaa boof deema ammaa maal ija mareeti. Haa immoo Hinau. Ibsaa nau waa'ee ho'iinsaa biraa ba'ee jira ganaa irraa fagaate. Abbareera. Fasbir sabra Maamma baamee jamiilaa waan sani. Waan takka si Qaatiraadha gaafadha. qaatiraadha. Raadaran kun. Maamma baan Eh. booniyyee tana yoo faarsine feeta moo yoo arrabsine feeta? Eh. Nama booniyyee arrabse addunyaa fi akiratti illee dhiisinaa fi isin nama wal jaalate. Ani ishii arrabsanis ishiin akka nama jabduu taateet hin beeka. Amma ishiin nama narrallee wallaa obsa guddaa qabdu nama jabduudha. Nama wallaa yaada bilchaataa qabdu dubartii jabduu dubartii bakka muuxannoos namaa qabdu dubartii kararrallee nama keessu dubartii hin jiraa miti. Haa ta'u ilmi namaa kan akka fedhe nama godha malee dubartii waa hunda keessatti obsa qabdurra. Ani beektaa ijoollee shawaa tana irraa wanneen irraa jaaladhu keessaa obsa rabbi kenneefi beektaa. Obsa akka malee kan namni daangaa isaaniitti dabru osoo dubartii teenya taate boo kana gowwaa jalan taa'a. Kana kamaaree taa'aa oolu siin jettee achumatti si dhiiftee si biraa deemti. Hanga gaafa naaf ishiin ajandaa guyyaa waggaa tokko guutuu wajji baane qaaxxatta dhiiftee kutte jechuudha. Garuu takka nama jaalattanis ayyee jechuus hin beeku yoo gubbarraa waa hasaasanillee keessi isaanii tole hin jiru. Deebi'ee ammas nutiin isaan anis ani isaan jaaladhus bakka hin jiraa miti yoo akka tasaa rabbi yoo du'a taate qofan dagadhee irraanfadha. Yoo ishiin duutee itti awwaalanii qabrii awwaalanii biraa deeman sabrii guddaan barbaachisa yeroo san keessatti. Hin duutu abbaa dura ajjeesu rabbi beeka. Yoo isin duutanoo. Akkasanii du'aa godhaa hundaafuu. Nama abbaan tana booda si waa'ee booniyyee maqaa dhawaa hin qabu. Wallaahi lazim.